Jirti namarraa qabadhu kootu afarsa. Duuba ambayyoo Isiin jaartii isaati. Haasoo kiyya dhagaa deemu jirta. dhaga'u jire. Waan isiin balleessite jaarsaa kaafatu obboleettii kaafatu. Balleessaa isii. Dhaggeeffadhu. Dhaggeega. Ayyee. Isaan kaafatu. Obboleessa kiyya. Nagiyaa bareedaadha. Naafetii kun obboleeyyanii alagaas hin taane. Dhugaa obboleeyyanii gurbummaan kun gisee ati irra kana harkana darbitee na jalaa deemte waan sin jechaa jirus ni beekta. Maal naan jedhu gurbaan? Bultii takka si wajjin hin jaaru jaalaan. Mee maal Bultii as takka keessaa kana qabda natti himi. Amantummaa takka hin qabu jaalaan. Mee waan as Aboo keessaa bultii qabda ijaaruu natti himi. ijaaruu Rakkina as keessa sii jiru. Ifin rakkisin nagaa. Caalaa birattis hin moo'itu nagee na biratti moo'isite bishoositee na biraan deemin. Ijji teetu Antanii siin jiru. Ija teetii ramaatiin caalaa fi ijoollee xiyyaa hojii taa'ee viidiyoo sii maruu jiraadha. Afarsa. Guyyaa Yoon du'e malee yoon guyyaa jiraadhe. inni akkasitti firraa gasi darbe gartee dhiitichaa takkaan akkasi firraa gasi darbe gaafa sana isa godabbaa keetii seenta. Situ bara- Akkumaa nama jiraachuu jirutti hin jiraadha. Akkumaa namatti jiraachuu jirutti hin Amma jiraadha. argitee miti. Wahuma takka fiduu hin dandeessu. Roorroon gara biraatti akka deemtu beektu situ qaawwa kennaa jiru. Obboleettii kee sana waa isii siin jettu marhaba jedhii dhagayi. Bo'aan. Adeemsi isii jala deemi. Isin Meeqa meessuuf hin ta'uu barsu kara rarrabuuf hin bar meessuudha obboleettii ija bara guddisuudha kabajaatti godhuudhaaf. Aboo hin mi'eessu barsu. keessuudhaa bultii keessaa baasee Jechuudha. gurgurtaa isii bultii namaa keessa jirtu. Haadha ilmaanii akkasitti gurguradha jira. Akkami haadha ilmaaniitiin gurguradha. Nam tokkotti roorrisu kana Dura ati dhageeffadhu. roorroo jaarsa duraa kan Haadha naa ilmaanii kana gurguradha irraa ilmaan jalaa baaftee. Dhaggeeffadhaa maammee. Maammee dhaggeeffadhaa. Akkamitti haadha Roorroon ilmaaniitiin ani irraa gurguradhaa cabsu tana jetta? namni kana arke sodaa xiyyaa kana namni si ol godhatee ilaalu hin jiru. Ani roorroon irraa Sirri cabse. wajjin Ani sirri. amma ifiin dandeeyaa. Lafa qabadhee jira. Nama firraa hin dhorka. Isiin jechuun biyya adeemsi isii kun sirrii miti jettee lallabu jirtaami. Eh. Akkasii akkasii bara. Akkasii. Garuu adeemsa kana kan irra geessaa jiru tokkoffaa mataa keeti. Eeyywa. Lammaffaa hoo eenyu lammaffaan beekta? Afaan mimmeeffadhu eessu karaa Obboleessa keeti. Mi'eeffadhu. Eessu miti Isaan lachuuti. Bara Aadaan isa nama- dura dhaabbattee fi masakara Dhaggeeffadhu. isaa bara. Ati bara amma tujjaartee jirta. Caalaa biraa Abboo, harka qabda. duraa tujjaara yaadee, Dhaggeeffadhu. miskiinummaa Caalaa qabdu. maallaqa si kanu Duraan jira. tujjaara Isii maama. maallaqa na jalaa hatta si kanu jira. Si'a kana Ansaayir waan beeksi si kanu jira dhaggeeffadhu. Ani maal si Ansaayir jalaa beeksi si kanu jira. Bar- ati Caalaan keessaan si kanne isiin daran waan na jalaa sassaabu jirtu keessi kanne. Haasa hin irra duun isan hundinuu caalaa. Maammeen qabaataa boonaadha. Qabaataa boonaadha maammeen. Dhaggeeffadhu ittiin jiru bara. Boojuu hunda isiin intala dhalaatti na jalaa booyyamturree boruu dhufti. Meeti hojjeef taakkan taata. Isaan Aboon kun booji'ame bultii ofii keessa jirti si baase. Bultii seenuun immoo isiin tokkoffaa miti Mee beeku. akkam ta'uu feetanatti? Saayibo obboleettii xiyyaa amtanii jalaa fuutanii allayyaa darbitanii ajjeeftanii. Hallayyaa maal bultii keessa Hallayyaa jirti? isaan nuti darbu. Obboleettii Isitti fuudhaa allayyaa obboleettii darbuu ta'ee agarre kaarabaa qabatanii jettanii san obboleettii xiyyaa miti. Hallayyaa isiin natti darbu jira. Siif caalaan barbaadadha. Waan san guutuu kan jechuun Hallayyaa isaan natti darbu jira Akkamitti ati obboleessa godhe jettee nan gaafattu. La. Karaa kana qofa Ani isinuma oon amanu. Isin dhalaadhaan ni amanamti. Waan feete saddeet jechuudha. Ijoollee xiqqishoo feete oon saddeet. Kee. Arra soba kana akkana meeqaan jechuudha. Sanamnummaan akkamiin siin Na jamaa jalaa fuudhuudhaaf tattaaffii tumaa na tumuudhaan akka feete akka hunda na godhuudhaaf mara meeqaan cafaqamu jira jechuudha. Eenyu si Ana tume? immoo waan isiin Kabajaa godhu dhaba keetiif si tume warri si tume Waan guutuu. cafaqaa darasitti fide. Kabajaa dhaba keetiif si tume. Nama cafaqamtellee ati. Kabajaa dhaba Qoodan isaa. keenne obboleettii keeti qoodan keenne soddaa keeti qoodan keenne ilmaan eessuma taatuu fi qoodan keenne akkamitti naan jedhi mee. Boo gurbaa barfi yaameetiin manatti barri wajjin haasoo godhee bar dhageeffadhu. Wa'ummaan isiitu hanga gara keessan dhufu bar. Wa'ummaan isiitu mana Si keessa yaamee dhufaa isa manatti Haadha fiyyaame. ilmaan isaa akkamitti keessa hin dhufne Si yaada. keessa dhufaa ayyee ati naaf yaaddaami. Ilmaan biraa fideeti Naaf fiyyaame bar. yaaddaami. Fiyyaame ersiif hin galche jeeni. Dhageeffadhu jechuudha. Akkana jee dhaqee itti haasa'een jechuun. Aboo sumaa Intala sattara keessan sirraa harkaan fuudhi danda'u. sattara. Sattara sirraa fuudhi. Namumarraa qabadhaadha. Namumarraa qabadhaa qofa naan jee. Waan inni dalagu jiru garra caalaan kalaba Kasaaraa takka biraa qabu. isin rafiddi. Kasaaraa biraa isin rafiddu ta'isi. Namumarraa qabadhaa naan jee jechuudha. Caalaan kalata hin qabu bakka tanatti. Obboleettiin ta'e mana gumaa seentee jirti. Wanni dawwalee na yaamee funuma. Obboleettiin mana gumaa seentee qaba. Waan isin balleessise isaa dhaqee kafalee. Eegaa jaartii Dhageeffadhu. jaartii. Natti himee na fiduu qaba. Dhageeffadhu natti himuu qaba. Akkasitti isii tana jechuudha. Kottu kun obboleettiin ta'e ilmoo namaa dhiittee garaa keessa darbite. Gumaa namaa. Mana gumaa seentee jirti. Gumaa namaatti gana si dhufuu ta'anii atuu gosa seentu laalladhu naan jee jechuudha. Obboleettii ta'e hamtuu koo qabdu naan jee namarraa jechuudha. Hayyee yeroo san yeroo akkasiin jedhee caalaa si bilbilu san mana ofii jirti moo? Deemtee baatee jirti mana ofiiti. Isaan na jalaa baasee jira. Akkamitti jalaa baate? Bakkaanaan an hojiidhaa fi mana dhiisee deeme isaan na jalaa baase. Akkam jenne baase inni. Namatti ergee manaa baasee ganda na hidhee jechuudha. Kijiba dhage. Obboleettiin isaa isa fuutee siin buusettee Ifiinin deemu deemee ani ifiinin deemee Obboleessa mana. kiyya. Isa fuuse isa fuusuudhaaf deemu jirti. Isa fuusuudhaaf obboleettiin isaa isa fuutee deemu jirti. Yeroo waan kana balleessitu kana si bira jirti moo caalaa bira jirti? Sitti nama jira bar nan dhageessu malee. Hayyee. Na bira jirti mana dhiiseetiin hojiif biraa deeme. Erga mana keetii Yeroo deemteeti kana isin na jalaa deemtee ijaa'iidhaaf kutte. duuba caalaa bira hin jirtu. Eenyu itti gaafatama gosa? Si itti gaafatamaan. Itti gaafatamaan ana yoo ta'e inni kun jaarsa bar badii tana isaan dhageena tura dhagee mire jaarsi isaati. Masuuliyyaa sii furattanii Masuulummaa isii fuuna fuutee achi Yoo inni geessitee. caalaan na Anatti dubbate ni himuu qaba, ustaa. ati natti Ni himuu qaba. ustaa yeroo san caalaan silaa na dubbatee maaliif waan akkanaa balleessa naan jee ni ustaa. Aboo bar waan akkana Si biraa baate waan kana balleessite Masuuliyyaa caalaa yeroo biraa san waan isii kana qaba. waan kana wanni isin balleessan jiru bar maqaa Amma balleessa masuuliyyaa kee qabdu ati. Amma masuuliyyaa kee caalaa qaba. Isii isii jibbuudhaaf jechuudha jibbanna isin na calaqqisiisa amatti balleessu. Maqa balleessaa miti kijibii Maqa obboleessa balleessaa kiyya na dalayne calaqqisa. waan san dalayne jaartii juhaadiitirraa Galmaan ilmoon jette. jaartii juhaadiitirraa ilmoon Kijiba baate narra kaanaan jenne. sin jee dhiisee bari yeroo san ibsitti kijibi ammoo wanni san anaasitti kijibu malee ati Amma waan kana ati ol baatee amma laattu amma alamarratti waan sammuu dhagee. wanni sun waan alamarra jiru kan nuti ilmoo namaa Narraa ajjeefne. faame waan asii jiru. Narraa faame Wayi. qajeellotti sitti himaa gurra qabaatte. Wanni inni dhaabbatee yeroo san akkas naan jeeuf jibbanna kee waan Odoo taatuutillee ani waan san badiin taatee tolaan taatee dogongore isaanittillee dogongoreen jira. Furmaattillee dogongore juwaadattillee dogongore isaanillee obboleeyyan kiyya dhiifamaan gaafadha waan tana taateefu maaliif isaan kalaxa waan takka rabbii fide akkamitti dhumtii hin je'an akkamitti dhuftii hin je'an akkamitti finnaa malee dhufte isaan dhiifamaan gaafachuu hin dandeette dhaqee miila isaaniitirra kufee ila hanganaa saamaan takkatti ammoo tana hunda kan natti naqe ati jibbitus Si biraa jaalattus. kaatee waan kana balleessite jechuudha. Ee. kana hunda bara amma sitti himu jira. Maallaqa kana kanneen laal waan feetif tadhu ilmaan caalaatti jiranii miti anaa sii jira feetu boo lubbuu nama ajjeesi anaa gumaa sana chi naqee Hai. hafala naan jee An kana hundaa oo dhagee. anaa sirraa hafala Jaalalaan lubbuu isii nama jaaladhu wareegi naan murteessa. jee boo Jaalalaan isii jaaladhu murteessa. Kanarratti waan inni sitti himu. Yoo jaalatte kana hojiitti ergitaati. Haasoo isii Lubbuu nama dhagee. wareegi naan jee Aboo kun jaalalaa miti jibbaadhaan dhugaan itti bagura isin lamaan obboleeyyanii. mana dachii jalaatiin nagalchuu fi agguuna waa Waan balleesse asiin ana ta'ee dhabde Yaanni kun maalirraa kaafame ni beekta. Gurbaan kun jibbanna isii qabaa osoo ka jaalala isii qabaatu taate. Waan sana adda durummaan ka deemee fixee gara kiyya dubbii toltu godhee Maammee ati ana nama ajjeese yoon siin jee Namni si sirraa yaadee ilaalu anaa gumaa sirraa hafala Dhageeffadhu. Ana mallaqa bahu waan fedhe dalagaa. maallaqni lubbuu namaa bitaa Harkaa isiin danda'u naan jala gurbaan jibbanna bara dubbii faamaan siin jedhe. Jibbanna isiin na bira calaqqisiisu jira malee waa'ee bultii keessatti isiin isaaf deebitee gartee miti bultii waliin jaalanii jaalalesii faaruu isiin natti Obboleessi himu. kiyyaan siin madaalu jira ila aduu angaarraa. Sirraa kana Yoom obboleessi kiyya kun si jalaan hordofu jiru yoom obboleessi kiyya kun intalti dhalaa tun yoom intalti tun intal dhalaati foon bilchoodha yoomiin mana siiti deebisaa jeen naa yaadu jiraadha ati immoo yoomiin dhabama godhaadha isiif ilmaanii fi Intal abbaa bar waddaa. jaalalaan si jaaladhu obbolummaatti yaafin bar Waa. diina kee hundaa nama si barbaadu Jaalata. hunda guma waan feete abbaan feete akkasin firraa deebisuu qabdaan as booda jira. Ana Har'a kun maallaqa kafaltee lubbuuti jedha Deemboo. bittaa. Ni Har'aan nama jaalata tokko bultii isii ajjeesu keessatti nama jaalata bultii isii ajjeesii keessaa baaftetti ni kan biraa geessaa Aboo gurbaan hin fadhuun siin jechaa jira hin fadhuun hin fadhu. amma gaajibdee jaalate akkanatti itti deebi'e caala garaa isa jirtaa. Itti deebita. Eh. Wallaahi isin hundaa qilleensa irratti itti caalatti deebinaa anumaatu afarsaa addunyaa irraa dhabu akkam. Asii sin dhabamsiisu jee ati obboleessi kiyya taate malee silaa kabiraa taate ni dhabamta. Hin dhabamu. Akkati sin dhabamne akka caalaan maal shaararra deemaa miti. Koddaa fannifattee akkati shaararra deemtuu si godha akkamirraa laalta. Abshir noos gaafa gartee. Dhalkaan wallaalchisa dhalkaan. Milkooyte gaafas. Yoo nagayaan Ati immoo- obboleessa kiyya waaniin biyyatti illee dawwalee siin hima amma atiin dura. Anee. Ee. Haa. Maaliif hin biyya dawwalee si hima akka bultii dhiya keessa akirumatti hin seenne fadhu caalaan na ciree fadhu ani caalaa ciree barraa mooduu kanarraa ta'uu qabda. Akka itti hin dandeenye gartee miti. Anis Anaas si godha akka dandeenye. Akkasumatti akka booda gartee obboleessaa fi nafarsaa qaba caalaa tukkana godhu jira gaafa ati gartee Hin gabbaatee ja'u naan an hin ja'u ganaa. Maaliif hin jenne an lafa qopheeffadheetiin obboleessi kiyyoo dubbiin namaa sii galte waa hunda qopheeffadheetiin caala deebi'a malee an akkanumatti ol ka'ee caalatti hin deebi'u. Silaa namni obboleessaa Ani jijjiirama fideetiin jira. Akkana obboleessa Hammeenya balbala. qabeenya kanaa sitti fidee Ani jira. hammeenya siin na fide. Hin galini dubbii tana. Ani jijjiirama fideetiin jira. Obboleessi kiyya wayin siima. Haala himtu. Haala himtu. Nageen feetaa. Laal haanni kun akkami hogguun akkanatti kaaye. Asuma hojii Nan haasawuu fannisu akkanatti si fannisee Anama si rarraasa. qaamaa qalbiidhaan Si laal. fanniseetiin si rarraasa. Dhageeffadhu. Qaamaa Nageenyi qalbiin dhufee dhaabbadhu. taa'u baannaan nagayaan Qaamaa qalbiin akkuma caalaan si deebee jaalala hin taane bicha qaawwa eeggachuudha. Tamam. Kelma. Ija teetii lamaatiin caala deebi. Ani miyaa durii miti ani jijjiirameetiin jira. Dhage jijjiiramuu kiyya ani akkana irratti hin argi. Ani lolaanis niin deema amma tolchaanin niin deema caaluma sanii wajjiniinu. Caalaa kan gaafas xarraq jaamin xiqqasho jaattu kan amma xarraqii saniinis wajjiniin deema qabbana Caalaa garuu caalaan gaafachuudhaaf caalaa gaafachuudhaaf. Oromoo isin isii tana jechuun isii tana isii tana harka dadhabe kan. Caalaan akka isan jaalan itti himaa isin tuquu qaba. Oromoon Isin waa takka Ani abbaa fadharra haa jaaluti. La takkaan si Ani dhimmita biyya caalaa if harka deebisuu qabxiidha bes. Yoo ka jiraatu taate ayya Intala sana tana namnummaan Warri jaartii kana hordoftoonni godhati. obboleessa- Intala qaalii obboleeyyanii qaalii Akkana warraan si arrabsu jiraatan maal na arrabsanii saree natti Obboleessa erganii. obboleettii argitee bultiin jibbu taasii fuudhee bultii Bona biraa Nama deemsa. dhaggeeffadhaa. Yaadni si jalatti kennamu kaa. Keekiyyaa taa'i. Namni nama kabajaa qabu. Baay'ee.